Soke, karu sudah berarti, awas berarti. Kabaja sirna wanjera mutujira. Jarti ke yogu dite kallacha yoka adda dungachu randesa. Bakka hati abban firri jirutti intala shamarato ko jarti da jette afan kesa dungachun it is symbolic act. Akka bekte sarumma tilala majachu. Oso nanno nan ala de gudda to sota e namni jachu da wanful dura sajiru fude mata ti aha. E ziyada. Wallahi sa dugane sinin jeda. Namni kuni namusa urumma amanta wanjeda murra I don't care because akitti ala takitti gudda tajirenya ke sati ibba gudda uma wanta ida jachu resini gale ilma nama kana dabare duma ilaltu ne nyumma sa kana ol basa dem tajachu ini filmi faranji ilala ole bula yote je akuma faranji ta jachu ndandesu because nu awasa seera kabuda seena kabuda ada safu wonto tadadda kabnu da sini gala jaramiti just Ranjito sontane akka waza kesetid ala te gudda teti akta gu. Sini galajra miti wae taafi wae bokollo wae atara jabe se beka. Kam professor ri engineer rim bekne beka. Rabbi tula fize kote bulicha. Wane ni tinjira tutu sana wante. Wahundanu na watu rabbi. Nama kana jachuda. Saru gana sini fima. Nama kana. Tolus badus ergero to kote sikte ilma nama to kof kul kulum maru mana tisik tasi gale riyotri ki yamma dubai kesi jiran wedun sani bek dun yota e rakos balos gadas gamma chu so jin sher goda takam be kuti hedu isani riyota ko yoden tani gafa tani jetan wan paza tv yo ka wan gaggari ki yamale hammenye ki yabado maki ya kan sinit man jira jede ni yat wallahi du garabbi ni sinin jeda jolle dubai no jin jira ta turan namu makaban qura juran de suru dubar ranje jure sini gale enna namni kuni an sena ke sat jechu senam be ku ke satti nama jechu da mana soddatin telefude isa ko fanar ge jeda ba giddi Mucha inni jimmatti fuude san dugane sinin jede mucha inni jimmatti fuude suni kanarra ana arrabsa jiru jechu rabban giddi kuni ana karattu gode of sere sago cha jira miti wane sin dibu arum timiski ni kuni hiriya ko ti yede konkolata asi qabanne kire fanne demne ana Obuletike nyama sarat daba kene yong ki jiba jara dembe ekti wante ef konkolata nwa si furat nedak nen isa mushur rago date konkolata umfa yukre fa cuna mandan de nyaba ngit di ikiti wompo kata kana kana media rati duba cun iti shembolik act for me garu reality toko toko namni uba cuan kabu fin duba cajra wallahi summa wallahi mucha inni jimmati fude fud abjede Malakni guddam fudate inni debe qarshi kuma dibba Itiyoophiyaati. Cidha sakamtu bara kana kuma dibba anga geeffama jara keenya. Safuudhaam. Nama mallaqa guddaa qabu investora inni mashaallah. Kuma dibba qabate mana soddaatti fuudhe mana soddaatti. Kana ani jiraadhin argine. Hiyyumti waan jirtuudha rakkinni waan jirtuudha. Mucho inna ma Dubai ti fude jechanjiru kan duram fude wogga kana kan nakne fude hidamen jechajiru bole woni ada ki yeseran kabadda mana soddaatti fude mana soddaatti kini kan tigagge fame mana sodda isatti mana obbole ti hada mana inni fudu ti jechuda sini gale mana dum fa qabachu yoda belle namni mana kiree fatelle ke satti fuuda rakkinni waan jirtu da rakko miti rakkatte da fuuda niftu waan qabdu no wal ge sifatte bulti jarachu ndandees si gala jira miti mana sodda ke satti ci gagge fami ani takka jire nyago ke in argine nage nyi badi yatti magalatti mana sodda ti jira gagge kabaje godani qalani nyaati sani oba sani jechu seran jechu ro wodi suni
Abilsefor kabaja guddan isani kabru garabbi wajin nyaade wajin uge wajin rakade wajin darrame jira nama kana jechudu mana soddat jira gaggefate mallakni guddan ni kabate dubai darfe kumadibba bana shanun bitti jira kenya baramma kana ke sabana kuno magara jimma ka gabarin jiru kararsi kana fe so ta mabaza ta mana micangun Samboda yeroni rakko siyasati siyasa kana unduma kenya gogge fatature media ratti motumma ke kumormu yote unduma kenya tumormu ke kature je de jachu angaru sadarka sasana tigar buwe miran wonto tadda dubba chanture abangi di barakuma la mafu da shanku da jaha yeronani ero wajinin waye kapso oromo kana timudature inni afana marifa dubba ta bera amara jala figa haka dubba chu yote ala amara jala figa ero sana waye kapso oromo tumbe ku Amari famale yundubatu. Yero sana jechud. Mucioni ni jimmati fude suni isi fute male innim fune jechuni ndandama gababu matti. Sini galajra. Abbangi di siyasa ni gaggesa ture kesa ti siyasa ilmina ma sababa ratio ka evidensi waiti motumma ke kumur moson tane arraba gad bubu ada. Jechota sera hinordovne jechota bette private nama fakkenya panama bag motumma kana yomurme jere dimota private isa hada sabasa guya to gaende video ko malko takar gitani bettu inargine abbangi dia kuma fu abdubai galu jere media le sa hunda chufe tiktok ni nafne facebook ni nafne loki godi akana mi wato ko evidence raga wo yin kabanne jere sodate boko boka me jechu rasini gale kanamma gota fakkate asratti iye carano jechu Facebook insa private loki gode deactivate gode TikTok in private loki deactivate gode isini gale waalaikum salaam bole won salaam ta chere ta ta ko piling goda wa hunde dog se jettu ijji baddu bakki jam baddu jedani ati video ke private gote difte ati media ke chufte difte namni media ratu wadu batu wagodu ofitta mana umma qaba chukaba an fakkenya farre irondu baddu wantindu batta jiru kuni sababa ga abo hin qabu jede ka e qaba mo hin qabu jede of gafachun qaba jachu da male akuma garake sana damfe ngad ba e iyi carano qabu akasare jachu da because anil mana matika isini gale tiktok isa haidi gode akuma sana facebook isa haidi gode dokse jachu da kara ganto kun qabamne biyedu fe akabiyedu fe malte Motumma kenya malata ubi kenya misome malo bidiarati of kesati finchanu male wanti sa feje denjuru hai pol madira tati maltate sbir jennan inda ga ubete motumma da so qibla nabiyyi qibla kallati wejira ta bidira allahu akbar jeda wanti ningo denin juru bete numela le ta jabna nami juma kalenta akka kuno qirran satti biye dubai sana ke satti baroda ture tu amma jechu da ka bekte ilmo sare worabe sidida usage nani tafana matti mile na matti galti barna majala di jette jechu da sare akkas goggu da te jidi hay malta ti taraga ganci dane acci boda saganta ji da san artisto tini tokko tokko fani rattargamani bitamir gallale Namni saganta cira gagge fatu tokko qabeenya hadabu mana hadabu mana sadabu qabeenya sadabu angamu harakatu mana soddaati safudu nama wanta teef ahli tokko kan sibra tergamu gabdu iriya kale so jin guddatte gabdu to cira sanga gagge fatta jirtu biya urmati miti biya keetti namu ma ahli firasata itokko saganta sanat kan argamen argitanu Waruma ini media kana tiro hoi hoi jadu jadu da, hei hei yero jadu bekun, artisto ta ini cira koro targama jadi wa ne jadi, aku masana namu ta media rata bara isto ta nabora kana afi argi itu, artista ndo alam gosa, aku masana ammo boleh sakenya bra gamadi, aku masana jor jabu, namu ta kasih sangko fatir targaman, bita mir galale fira bagi di, o boleh sa yoka o boleh ti, yoka ana anti tok. Mana sana kisah tenar gini. Numa ilalde. Njiru nam tokko yu. Hiri yanin ni kale sabir adi meje. Nam tokko berat tenar gitu.
Ani ngun fakkenya fa magandin ke satti dalade biyin ke satti dalade gurna jimma ana sokuruti ganda kumbi jedamuda hiri jotan qaba bole wonin qaba firan qaba alin qaba kan ke satti dalade guddadde kida jaccun saganta guddar namnum ti tokko na biratin argamu nam tokko argamne cida saratti ayye abban giddi Abiyyidan jechootni ni biyya alaa taa'ee dubbachaa ture Abiy Ahmad Ali abbaan isaa Eertiraadha diqaalaadha waa hedduu jechaa dubbachaa ture kana ammoo tarii lafaa kaaseen dubbachaa ture yoo jettan viidiyoodhaan ragaa lafa jira waan ta'eef yeroo barbaachisaa ta'etti yoo barbaadan isiniif dhiyeessuu hin danda'a jechoota isaa jechuudha ani ragaa malee callisee nama maqaan balleessu jechan taan hin dubbadhu isa dhugaan isiniin jedha isinii galee jechaa ture. Abbaan giddi abbaa isaa sirrii natti himuu danda'a. Qiblaa abbaa isaa sirrii jechuudha. Abba torba jette Oromoon yeroo nama gaafattu abba torba kee natti himii jetti. Ilma abaluu abbaa abaluu abbaa abaluu abbaa abaluu abbaa abaluu abbaa abaluu hanga torbaa jechuudha. Abbaan giddi abbaa isaa natti himuu danda'a. Iccitii kana garuu asirratti hin dubbadhu. Hin dubbadhu asirratti abbaan giddi abbaan kee eenyu eessatti dhalatte abbaan giddiin obeessa jettaa giddiin bareerga sirba tokko walaloo fi yeedaloo leencootu baasaaf barreessaaf yeroo baay'ee leencootu barreessaaf tokko tokkoon iccitii abbaa giddii akka barbaadan ittiin gadi isin ijjiisa wallaahi summa wallaahi ajaa'iba kanatti jechuudha babbareechuu hin miidhayse sinii gale abbaa giddi abbaa torba natti himuu dandeessa ayyee kan isaatti adeemamu yeroo achii kaanu halkan sana jechuudha waliin xiqqeessinaa warri jettan obboleewwan kiyya namni akka koo nama eeggatu hin jiru namni akka koo nama qusatu hin jiru namni akka koo ofii miidhamaa nama tiksu jira jedheen yaadu wallaahi summa wallaahi nama wajjin nyaadde wajjin nuge wajjin kofle wajjin rakkuuf. Bu'aa ba'ii gara garaa ba'ee dhiisaati ilma namaa guyyaa tokko taa'ee wajjin dubbaddeef kabajaan qaba. Kan nama akkasiiti. Hin beektu. Hedduun keessan hin beektu miidiyaa irratti. Warri na beektu feesbuuk irratti haa ta'u tiktookii irratti jechuudha. Osoo mana soddaa teenyee qamaanu. Osoo mana soddaa inni itti fuudhe jechuudha teenyee. Akka aadaa jimmaatti kan namni yeroo wal fuudhee jedhee jimmaa kanatu dhihaata. Jimmaa kana teenyee buufannee osoo qamaanuu naaf yaargeetu bakka biraa ture hoteela bakka biraa qabate abdii Geetaachoo fiigaa dhufe bakka qamaa jirru jechuudha. Dhimma akkanaa kan deemaa jira abbaa giddiin barbaadamaa jirtaa waan akkasii wayii dubbate. Osoo dhuma takka teenyuu bilbilli kallattii adda addaatii soddaalee isaatti bilbilamuu jalqabee achi booda jechuudha abbaan giddii namichi guddaan kun jechuudha akka beektee afuuffee qilleensaa fiinyaan beektuu miti walitti galaa dhufee jedhe beektee garaansaa guddichi sunis maashaallaa xiqqaattee sikkiinii taa dhufee jedhe mucaan osuma arguna biratti beektee. Osoo poolisiin dabballee wayiituu qabdee kabalteen dhiitiin du'u ka'ee nurkatti haayi. Inni mani ilaalan callisee jechuudha wallaahi inni arrifadha haayi haadha nafar kabiir leeshi tikkuuf ziyaada jedhee callisee kolfaa ture ilaalle achi booda namoonni wajjin turan jechuudha obboleessi keenya yeroo darbee jedhe laayivii tokko irratti dubbachaa ture nageessaniiti onkisibaa jiraadha wallaahi summa wallaahi. Dukkanni kun naan bari'in yoo waanuma tokko itti dabalaa jiraadha jechuudha ilaali hangana tokko isa xiqqeessuuf jedhee yookaan ammoo iccitiin taane baasuuf jedhee waan dubbachaa jira reaalitii dhugaa jirtu qofa irratti
innu waan ani hin qabne waa meeqa dubbachaa ture biti kan saasa dhugaadii isaati. Sinii galee namoonni hunduu dhiyeessan beettee poolisiin dhufaa jira abbaa giddii qabuudhaaf yeroo jedhamu jechuudha. Nama kana gaafa gaddaas gaafa gammachuus biyya namaatti wajjin hin ture. Ani ilma dhiiraati. Takkaa lubbuu kootiif dhiphatee hin beeku dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Just xiqqeessee shaantaa konkolaataa guyyaa inni ittiin cidha gaggeeffate shaantaan kiyya konkolaataa san keessa jira shufeerichaan gannaa fidiin jedheen. Maaliif ani hin deemu hidhaa miti reebicha miti sadarkaa lubbuutuu yoo dhufe ani abbaa giddii obboleessa kiyyarraa adda hin bahu jedhee wallaahi summa wallaahi shaantaa kiyya fudhadheen abbaa giddii biratti deebi'e achuma mana soddaan ni jiru. Namoonni nu wajjin turan keessummoonni dhiyeessan poolisiin dhufaa jira jennaan. Dhiyeessee hunduu wanta achi jiru jechuudha. Shaantaa kiyya qabaddeen isa biratti deebi'e. Rakkoon fedhe yoo dhufe wanna dhufe hundayyuu wajjin simanna. Hundaa'isamma sitti hin dhaga'amin. Fataa balli ilma namaan ajjeefne afaaniin dubbatte sana achi wanti dhufu hin jiru. Yookaas hidhu yookaas tumu yookaan nu hidhu yookaan nu tumu kana achi wanti dhufu hin jiru. Mana soddaa jirta of jajjabeessi jedheen bira taa'ee soddaaleewwan isaatiin jechuudha. Wanti dhufe yoo dhufe jedhe rakkoon dhufu nurra dhufa waan ta'eef isin hin qaqqabu hin dhiphatina hanga danda'ameen du'aayi godhaa jechaan isaanis jajjabeessaa. Halkan sana osoo teenyu obboleettiin haadha manaa isaa hidhata warra kaabinee kana wajjin hin qabdi itti bilbiltee bulchitootaa fi namoota naannoo saniitti rakkoo wayitu uumamaa jira. Daandiin cufame kaa fakkeenyaaf daandiin Jimmaadhaa gara Finfinnee dhufu cufamee sakatta'iinsi guddaatu deemaa jira Jimma keessa. Akka shorur keessaa jabaan tokko dhufee Jimma seeneetti jechuudha. Waan akkanaa akkanaa deemaa jira. Maali rakkooni? Mucaan kun kaleessa dhugaadha mootummaa falmaa mormaa ture. Amma garuu dhiifama gaafatee obboleettii koo fuudhee jedhee mootummaa dhiifama gaafatee jireenya dhuunfaasa gaggeeffachaa jira. Hinumayyuu dawaa Dubaayii irraa biiroo fayyaa Oromiyaa dubbachiisee gargaarsa gochuudhaafi. Abbaa giddiitu dawaa biyya keenya gargaarsa gochaa jira investarri keenya maashaalloo. Watamaaman tamaam jettee afaan rabbiifaa sanatti nuuf deebii biraa ol taaptaap godhi koosaa dhiisiiti koppiliingi sheerii gochuudha. Taaptaap godhaa malee deeggarsa gochuudhaaf abbaan giddii maashaalloo. Jedhamee jennaanii mee haala jiruuf hin tasgabbeessinaa wanti jiruu. Ilaallee dubbanna jedhanii warri hoggansarra jijjiranu dafamee akka miliqamu Jimmaadhaa jechuudha gara Finfinneetti. Ganama sanarra jechuudha konkolaataa garaagaraa qabannee. Egaa kana keessatti Dooktar Naafi Argeetu qabamee hidhameera sagantaa abbaa giddii irratti sababa argameef innis akka hiikamu godhame. Joorjii Abbuu immoo jechuudha abbaa giddiitiin wal fakkaata xiqqoonnis garaa guddaa tarsiisi Joorjii Abbuun beektu miti innis qabamee hidhame. Innis qabamee hidhamuudhaaf bakka jarri shaayii bunnaa jechaa jiranutti qabamee innis abbaa giddiin sii jedhanii akkuma isaa keeppii kaa'ata garaa isaas akkuma isaa guddaadha. Joorjii Abbuu anaa miti deekakata ana abbaa giddii miti ani biyyoon sirba koo laalaa jedhee yuutuubii irra geessee agarsiisa rakkatee jechuudha abbaa giddiisi wal fakkaattudha inni jechuudha. Achiin ganama sanarra jechuudha daandii deemaa suuraa viidiyoolee gara namoonni immoo kara keessaatiin dhuftanii miidiyaa irratti deebii deebiftaa fi dhiisimaa mee hedduun keessa meeseejii nama barreessaa jirtu argaan jira. Viidiyoo koo laayivii dhaggeeffachaa karaa keessaatiin naa barreessaa jirtu jara keenya. Erga wanti kun darbee ajandaan kun qabbanaa'ee wanti hin deebisuu barbaadde miira jalqabaa sana keessan jirtan hedduun keessan isiniif galaa jira miti miira jalqabaa keessan jirtan dagattanii jirtu ajandaa sana. Ani ammoo Aljaziiraan hin jarjaru garuu hin dagadhu suuta jedhaati. Because ilma namaa sirnaan dhalatee sirnaan guddateedha waan ta'eefi wantoota sirnaa kana jabeessee hin beeka waan ta'eef. Let me show you something.
tata gochuun ni sina. Ewa ya, Ramane, Ramane.